Jirra jirtuu fayyaa keessanii nagaa kiyyaa galata waaqayyoo hundi keessan akka nagaa fayyaa taataan abdii guddaan qaba. Egaa har'a immoo jechuudha mee waliin haasofna oddoo kiyya keessan jira. Gaaffii isin gaafattan irratti waa xiqqoo deebisiniif qabadheen dhufe jechuudha. Yeroo baay'ee gaaffii keessan irratti kaawwanne ani xiyyeeffadhe. Akkasumas immoo gaaffiin keessanis gaaffii warqiidha jechuudha. Warqii akkamitti fudhannee gallaa asitti biyyatti bitachuu wayyamoo achi bitannee dhufuu wayyaa warreen jettanii gaaffii na gaafattan jechuudha. Egaa gaafa biyya galanii maallaqni nama harkaadhuma jechuudha. Maallaqichi hin dhuma. Gaafa biyya galan bakka warqii isinii gahuu dhabuu danda'a jechuudha. Egaa ammatti maallaqa kiyyaa namatti isin erguu namni akkasumas immoo harkattis qabadhee sharafadhee galuudhaaf natti ulfaataa hin danda'u warreen jettanii maal gochuu qabda seetanii maallaq keessanii hin balleessinaayi warqiidhaan bitaatoo lafa godhaatoo akkasitti gaafa Itoophiyaa galtanii birriin hin dhumti dhugaa dubbachuuf birriin baay'ee tokko jechuudha. Namni birriidhaan galatee egaa kan namni wayiin bitate hin jiru anuma dabalateetu jechuudha. Maaliif jennaan maallaqni osoo nu yaadatiin gama yeroo sanatti jechuudha. Yeroo ho'aa kana gamana deemnaa fira bira deemnaa achi deemnaa magaalotarra yeroo kanatti immoo geejjiban nu barbaachisa. Akkasumas namoonni wajjin deemnu waan dhugan akkas waan nyaatan kanneen jechuudha wal affeerutu jira. Maallaqni sanirra hin jirtu jechuudha. Garuu gaafa warqii girahama tokkos bittanii girahama lamas bittanii girahama 60 bitattanii girahama barbaadan haga dandeessan yoo bitattanii gaafa biyya keessan keessatti galtanii jettan gaafa rakkattanii gurgurachuu ni dandeessu jechuudha. Namni akkuma argatetti hinafu gaafa tokko gaafa rakkattanii warqiin keessa suni isinii gurguramee waan isin barbaadan isiniif gochuu danda'a jechuudha. Fakkeenyaafif gaafa maallaqni nama harkaa dhume jedhe dhukkubsatanii wanti ittiin of yaalanu baay'ee rakkisaa waan ta'eef namarraa illee immoo ijoollee shamarran biyya Arabaatii galle kuni namarraa illee waa arganna jenne abdii godhachuun baay'ee ulfaataadha. Maaliif jennaan hin qabu jedhu malee namoonni hin dhabdii jedheetoo isin amanu hin jiru jechuudha. Kanaafuu maallaqa keessaniin warqii bitadhaatoo galaa isiniin jedha. Akkasumas asitti akkaataadhaan jira isinii galee warqii Bahareen jedhee kan Dubaay jedhee kan biyyoota garagaraa jedhee jira jechuudha. Inni kunniin girahamni tokko kan Bahareen jechuudha gara 4,000 oliiti jechuudha. Egaa baay'ee isin fayyada jedhee tanan yaada jechuudha. Maaliif achitti gaafa bittanii gatii rakasaan gaafa bittanii asoo dhuftan 4,000 5,000 girahamni takkittiin jechuudha 6,000 akkasitti gurgurama. Sanii olis bituu danda'a jechuudha. Ani odeeffannoo dhagaheerraa kan Bahareen jechuudha. Kan Bahareen kuni xinnooshii gadi bu'aa natti fakkaata. Kanaafuu immoo isin Bahareen jiraattanii Joordaan jiraattanii Dubaay jiraattanii maallaqni keessan namatti ergitanii isin jalaa baduurra warqiin waan baay'ee ulfaatus miti. Waan gaafa galtan shaanxaa keessan kiiloo isin jalaa kaasuu miti. Kana of eeggannoo guddaadha. Shaanxaa keessan keessa godhattanii gaafa galtanii gaafa rakkattanii rakkinni wayii isin mudate gurgurattanii rakkina san keessaa ittiin bahuu dandeessu. Akkasumas immoo maallaqa keessan yoo irra teechifattanii inni dabalaatuma deema malee wanti gadi bu'aa deemu hin jiru jechuudha. Warqiin gatiin isaa dabalaa deema malee gatii warqii eessumattuyyuu gadi hin bu'u jechuudha. Akkasii isinii wayyaa warroonni alaa wayyamoo keessaa wayyaa warqii bitachuun barbaade jettanii achuma maallaqa harkaa qabdaniin bitadhaa. Gaafa biyya gallee hin bitanna jettanii maallaqni sun achi isinii gahuu dhabuu danda'a jechuudha.
kana fakkaataa dhugaa dubbachuuf taanaan maallaqni gaafa harkatti fudhattanii galtanii maallaqni baay'ee deemu osuma isin hin yaadatin isin jalaa dhumachuu danda'a waan ta'eef kanaafuu isin maal gochuu qabdu maallaqa haga ergitanii fakkeenyaaf namoonni isin nyaatan haga ergitanii fakkeenyaaf akkaawuntii dhabuu jira akkaawuntii nama saniit irratti gaafa ergitanii namoonni yookaan kutaa kutaadhaan isinii dabarsuu danda'u yookaan isaayyuu isiniin dabarsanii maallaqichas immoo fudhadheen gala gaafa jettanii tariitii akka isin barbaaddanitti sharafachuu dhabuu dandeessu waan ta'eef sharafni yoo warqii irra taa'e isiniif wayyaa jedhee yaadassanii olitti baastanii gurgurattu immootu yoo ammatti kan waan rakasallee ta'u ta'e warqiin biyya keessatti dabalaatuma deema malee wanti irraa hir'achaa deemu hin jiru maallaqa gaafa teechista garuu maallaqni keessa hir'achaa deema jechuudha. Akkasuma fuudhuun hin oolu jechuudha maallaqa garuu gaafa warqichi sun taa'e isin fayyaduu danda'a akkasuma wabii wayii isinii ta'uu danda'a jedhee tanan yaada. Kanaafin jechuudha viidiyoo kana gaafii isin na gaafattanii fi waa xiqqoo isiniif deebitaa jedhee tanan yaada. Warqiin eessumattuu gatiin isaa hin qannasu jechuudha hin dabala malee. Kanaafuu Dubaayis warri jirtan Saa'udis warri jirtan warri warqii bitachuu dandeessan akkasumas warri bitattaniitii lafaa qabdanii fudhadhaatoo galaayi. Biyya keessatti baay'ee tirfii qabaa jechuudha. Innuyyuu kan Bahareen, kan Dubaay, kan Saa'udii, kan akkas addaan babaasee qaba waan ta'eef egaa gatii kanaatiin gurgurama jechuudha. Haaluma warqinnati isaatiin gurgurama. Isin immoo gatii gaariidhaan warqii gaarii gaafa bittanii galtanii wanti isinin hawwaaxaaniif hin jiru isin hawwaaxaa. Bitadhaatoo galaayii maallaqa keessan irra teechifadhaa isiniin jechuun barbaada. Baay'ee dabala jechuudha guyyaa guyyaadhaan hin dabalaa deema jechuudha. Kanaafuu isin teechisuu hin dandeessu jechuudha. Bitattanii gaafa galta fudhattanii galtanii akka isin hawwaaxeetti gurgurachuu hin dandeessu jechuudha. Egaa girama tokkos haa ta'u girama lamas haa ta'u waan dandeessan maallaqni keessan waan danda'een bitattanii galtanii harkatti qabattanii galuu hin dandeessu isiniin jechuu barbaade tananii. Egaa gaafiin har'aaf gaafii warqee irratti qabadhee dhufe kana fakkaata isiniin jedha. Karaa birootiin immoo gaafii biroo yoo qabaattan na gaafadhaa deebii hangam beeku waanan beekurraa isiniinan deebisa. Akkasumas immoo mana warqii deemee yoo kanatti mijatu ta'e mana warqii deemee haala warqiin ittiin jiru gaafadhee waan hundumaa isinitti hima. Galatooma.